Artisti Girmaa Daggafaa, Gaaffiin si gaafadha har'a. Gaaffii ani si gaafadhus immoo addaan ba'aa nuun jechaa jiru waan ta'eef deebisaa atumti laadhuuf isaaniif. Adda ba'aa jettanii lakkii addan baanu. Maaliif jette garuu ati? Kaleessa tokko turre as geenye laman taanu. Namoonni tokko tokko immoo Oromummaa keenyatti hinaafanii akka nuti gara gandaatti gallu gochaa jiruun. Kana maal jettaan ree ati? Hin barbaannu hin feenu nuti gandatti miti Oromummaatti galla Oromummaatti galla Oromummaatti galla. Qabsaa'ota Oromootiin mee maal jettaan ree ati? Qabsaa'ota Oromoo qabsaa'ota Oromoo kan falmachaa jirtanii. Eeyyen isaanumaan mee dhaamsa qabdaafi dabarsiin mee. Duubatti hin deebinaa diinni dalagu jira jabaadhaa jaalawwan koo Rabbi isin faana jira Rabbi isin faana jira. Hayyoota keenya saba isaaniif jedhanii dararamaa turan eenyu fa'idha isaan? Yaa Jawaarii fi Lammaa yaa Baqqalaa Garba. Goonni saba isaaf jiraatu sun immoo dhaamsa siif dhaameera jedhan mee maal siin jedhe Girma? Goonnoo dhugaadhaafan du'a jedhe. Warreen kaanoo maaliif duuna jechaa jiru mee? Seesaan karaadhaafan du'a jedhe. Girma jarittiidhaan mee maal jetta ree ati? Yaabbaa garaa garaa caalchifatteeti kan dhugaa dagatte. Warra dhugaadhaaf fiiganoo mee maal jettan? Yaabbaa dhugaa dhugaatti amanteeti kan bosona galte. Warra dhugaa dubbatu bara akka inni dhugaan dubbanneef qabu ari'anii kana maal jettaan ree ati? Nama dhugaadhaaf fiigu min qabinaa tarkaanfi dirree dhugaadhaaf gurbaa inni yoomaan qabu qabu. Isa saba isaaf lubbuu laate sanaan mee maal jettan qaroo keenya Hanceedhaan? Hancee koo qeerransa koo kutataa sanyii gammee akka odaa nuuf lati bara baraan nuuf lati. Namtichi garuu maal nu gochaa turee Girma? Ijoolleef lafaa kee kiriistinaa kaase qonnaan bulaa saame qabeenyarraa kaase. Girmaa wanti si aarsu yookiis immoo wanti gaaffii sitti ta'u jiraa si'in? Malif taatee biyyi koo waltaajjii waraana Malif taatee biyyi koo waltaajjii waraana. Dhugaa kee dubbatte anaanillee kun baay'ee tokko na aarsa garuu asumarraan dhaamsa dabarfattu qabdaa ree ati? Partiileen Oromoo misi walii galaa tokkummaa labsi mediina gaggabsi. Osoo nuti wal taanee hoo mee diinni maal taati ree? Isin walii galaa diinni deeffatolaa tokkummaa labsi. Hojii nama hojjechaa jiru kana hoo agartee beektaa garuu ati? Lakkii argee hin beeku. Asumarraan na bari bakka. Abdiin jedhaman. Oromo isin immoo follow godhaati darbaa. Harka isin hin gubu waan ta'eef.